لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء، واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا، يا ور tokkichummaa Rabbii dhugoomsitan، لا تتخذوا hin godhatinaadha. الذين اتخذوا دينكم jechuun warra amantii teeysan tana godhaten godhatinaa jemma. هزوا jechuun ashooffaa warra godhate. هزوا jechuun qishnaa warra amantii teeysan godhate. ولعبا jechuun tapha godhate san hin godhatinaadha. Hayyee، من الذين أوتوا الكتاب، isaan sunuu warra isin، من قبلكم، isinin dura kitaaba kennamerraa kataan jarri sun. والكفار jechuun ammaasis kaafirtootan godhatinaadha. أولياء jechuun jaalalloon godhatinaaya. Amma من الذين أوتوا الكتاب aan eenyu bayyanse? Minii tanaan miniin minii bayaaniyyaadha. Warra amantii teeysan qishnaa yookiinis ashooffaa godhate san jechuudha. Isaan sun eenyufaa? من الذين أوتوا الكتاب dha. Warra kitaaba kennamerraa kataa warri amantii teeysan ashooffaa godhatan sun. والكفار hoo isarra geessuu deemare? Jecha والكفار jiru nasba qaraanee jechuudha. Ayyee، الذين irra geessine jechumma maal jechuu taamee yeroo san? والكفار، لا تتخذوا hin godhatina، الذين اتخذوا dhaa fi والكفار jechuu deemama. Kaafirtootaas hin godhatinaadha. أولياء jechuun jaalalloon godhatinaa. Mee amantii teenya akkamitti qishnaa godhatan dhiiroo? Amma duuba amantii sirriidhaa tasamiirraa buute isin jettan sun tanumaa jedhan. Saniifuu duuba tun amantii dheedduu yookiin amantii tiifatteeti malee huwatu waa amantii sirriidhaatii miti jedhanii arrabsan jechuun magaa. Hayyee، واتقوا الله، Rabbi sodaadhaa، إن كنتم مؤمنين، yoonii fi warra Rabbitti amanu taatan Rabbuma sodaadhaa akkana jettanii isaan hin sodaatinaadha. Hayyee, sodaa isaaniitiif jecha jaalalloon godhatina akkana jettanii jemma Rabbiin. وإذا ناديتم، hoggaa isin wal yaamtan, ammaasiis إلى الصلاة jechuun gara salaataatti hoggaa isin wal yaamtan، اتخذوها jechuun salaata teeysan tana ni godhatan. Hayyee، هزوا jechuun qishnaa yookiinis ashooffaa godhatan isaanii. ولعبا jechuun akkasuma tapha godhatan ammaasiisiya. Yeroo mu'azzinfaa dhagayan maal godhan jechuun magaa? Lukkichi azaanee jedhan jechuudha. Yeroo lukkichi iyyi sun geesse faa jedhaniiti akka inni jee azaanu kana faa jedhanii ashoofan jechuun magaa itti. ذلك jechuun kana hojjechuun isaanii بأنهم قوم لا يعقلون، isaan warra aqlii hin qabne san ta'uudhaafi. Warra humaan beekne nama gara Rabbiitti nama yaamutti ashooffaa godhan, nama gara salaataatti nama yaamutti ashooffaa godhan. Isaayya tana tapha godhatanii tun aqlii qabaachuu, ayya, aqlii dhabuu isaanii irraa malee waan biraa irraa miti jemma Rabbiyya. قل je'ati yaa ergamaa kiyya je، يا أهل الكتاب jechuun yaa yahudaa nasaaraa، هل تنقمون منا، isin bar waan nurraan jibbitanii، إلا أن آمنا بالله، nuti Rabbitti amanuu malee waan biraa nurraan jibbine ji'iini jemmaga. هل تنقمون aan hin jibbitan. Haliin tun amma maalimee? Istifaamiyyaadha jechuudha. Istifaaman inkaariyyiidha jechumma. هل تنقمون aan isin waan jibbitan، منا nurraan jibbitayya. Halii tana maanaa maa godhime? Maanaa fiyaadha. ما تنقمون aan hin jibbitanii bar، منا jechuun nurraa waan jibbitanii، إلا أن آمنا بالله، nuti Rabbitti amanuu malee waan biraa nurraan jibbitan. وما أنزل إلينا، waan gara keenya buufametti amanuu malee. وما أنزل من قبل jechuun waan nuun dura buufametti amanuu malee waan biraa waan nurraa jibbutti hin jirtan. Badiin nuti isin bira qabnu wooma tana jechuun magaa. Quraanuma gara keenya buufametti amanuu, kitaabuma isinirra buufametti amanuu sani badiin teenya. وأن أكثركم jechuun irra baay'een keeysan ta'uudhaaf malee waan hun jibbitanii، فاسقون، faasiqtoota ta'uudhaaf malee waan hun jibbitayya. Saniifummaa sifti gariin ta'e isin keeysa jirtu jechuudha. Irra baay'een keeysan warra shari'atti hin bullee kitaabuma keessan san jalaa deemutti waan hin jirreefi. Nu jibbitan malee waan biraatiifi miti jechuu deemma. Ayyal tanqimuuna, waan jibbitan minnaa nurraa, illaa an amannaa jechuun amanuu keenya malee, billaa jechuun Rabbii tokkichatti amanuu malee, wamaa unzila ilaynaa, waan gara keenya buufametti amanuu malee, wamaa unzila min qablu, waan nuun dura buufametti amanuu malee, waan aksarakum jechuun irra baay'een keessan ta'uudhaaf malee, faasiquuna jechuun warra heeraa fi seera shari'aatti hin bulle ta'uu saniif malee waan hun jibbitan beeyne. Qul, je'ati yaa ergamaa kiyya, hal unabbi'ukum jechuun mee isinii himuu ji'iini jara saniin, bisharrin min dhaalika jechuun jibbanna keeysan kanarra waan hama'aa jechuun magaa min zaalikaan maali jibbanna sanit deebi'a jechuudha. Bisharrin jechuun waan hamaa ta'e mee isinii himuu, min zaalika jechuun jibbanna isin nu jibbitan kanarra, masuubatan jechuun ji'a galataatiin, indallaahi, Rabbi biratti booda galatatti waan hamaa ta'e mee isinii himuu ji'iini. Man la'anahu jechuun nama Rabbiin isa abaare, wagadiba alayhi jechuun kan Rabbiin isarra dallane. Saniifuu isin abaarsa Rabbii isinit jira, dallansuu Rabbiitiitu isinit jira. Nuti hanqa feetan nu jibbitanii jaalala Rabbii qabna, akkasuma Rabbiin nu jaalata, karaa isaarra jirra, dallansuu isaan qabnu. Kanaatiitu hamaadha ji'iini. Wajaala jechuun kan Rabbiin godhe, minhum, isaanirraa, alqiradata jechuun jaldeeysaa fi walkanaaziira, karkarroo kan Rabbiin isaanirraa godhe saniitiitu hamaadha. Wa'abada xaaguuta jechuudha, warra maasis xaa'ota gabbare kanaatiitu nurra hamaadha jiini jemma. Abadaan fi'lii maadiidha jechuudha. Axaaguutaan mafuulun bii mansuubun walaamatan fataatun zaahiratun fi akhiri. Maal goon amma? Jumlaa axxafuu deemnaa jechuun magaa man la'anahu Allahu, nama Rabbiin isa abaare, wa abada xaaguuta jechuun ka xaaguuta gabbare, ka xaa'ota yookiin taabota gabbare saniitiitu tanarra hamaadha jiini jemma. Qiraatii garii keeysatti immoo wacubuda xaaguutii jee warra qara'u jira jechuudha. Wacubuda xaaguutii jechuun warra taabota gabbaru kan Rabbiin isaanirraa godhe. Hoggaa kan maali jechuun fiilii miti, jammiidha jechuudha. Ubuda jennee qaraana jechuun yookiin yoo wa'abuda xaaguuti jechuudha. Maal jee warra qara'u jira maasiis? Wa'ubida xaaguutuu jee warra qara'u jira. Fiilii kana mugayyara godhanii, wa'ubida jechuun kan gabbarame, axaaguutu jechuun xaaguunni isaan keessatti kan gabbarame saniitiitu nurraa maadha. Ulaa'ika, isaan akkasii saniitiitu, sharrun jechuun hamoodha. Makaanan jechuun bootaadhatti isaaniitiitu hamoodha, azaaba seenuu ta'anii. Ulaa'ika, jara keeysaniitiitu, sharrun jechuun hamoodha, makaanan bootaadhatti, wa'adallu jechuun isaan saniitiitu jalloodha, an sawaa'i sabiili jechuun karaa sirriirraa isaanii jalloodha. Saniifuu nama ifii jallaadhaatiitu nama biraa arrabsa, nama nagayaa arrabsa. Hattuun hattuu nama seetii jaammagaa duuba. Saniifuu kasilaa arrabsamuu qabu isini malee, kajibbamuu qabu isini malee nuu miti, nuu miti. Wa idhaa jaa'uukum, hoggaa isini dhufan bariyaa muumintoota jemma Rabbiin, qaaluu, ni jaan jarri sun, aamannaa jechuun amanne isiniin jaanii, waqad dakaluu, kani ol seenan, bilkufri, kufriidhaan kani isin biratti ol seenani kana jaan jechuun magaa, wahum qad kharajuu bihi, kani kufruma saniin isin biraa gabbaan. Ammas kanuma kufriidhaan isin biraa gabbahanii, kufrii dhoyfatanii amantii mul'ifatan isinitti ni kijiban. Arrabaan isin sossobu jiran malee dhugaa himutti hin jirayya. Jechi isaan keeysaan, wanni isaan keeysaan itti jiranii fi ta gubbaan itti jiran wal adda jemma. Wallaahu aclamu, tanaa Rabbiin numa beeka, bimaa kaanuu yaktumuuna, waan isaan dhoysan san numa beeka je. Maal jechumee? Bakka tanatti eenyufaa dubbachuu jira dhiiroo? Aalal kitaabuma dubbachuu jira jechuudha. Qul yaa ahlal kitaabi jee duraan. Saniifuu aalal kitaab keeysaayis munaafiqtootaa jira jechuuf deemamma. Saniifuu kuni sifa munaafiqtootaati, isaanummaanuu sifa munaafiqtootaa warra qabuu jira jechuuf deema. Wataraa jechuun ni garta, kasiiran minhum, baay'ee isaanii ni garta, yusaaricuuna jechuun isaanii ori hangarta, fil ismi jechuun dirii hojjechuudhaa fi waludwaan jechuun xilaatummaa yookiinis diinummaa keeysatti isaanii horii hangarta. Wanni isaan barbaadan girri girri ummata keeysatti uumuu barbaadayya. Wa aklihimu suhta jechuun haraam nyaachuu isaaniitti warra horii hangartaa je. Labiisa jechuun waa hammaatee, maa kaanuu ya'maluun, wanni isaan hojjetan sun way waa hammaatee jeemma Rabbiin. Hujiin isaan halkanii fi guyyaa hojjetan hujuma fokkataadha. Lowlaa yanhaahum jechuun samaa isaan hin dhoorkin. Arrabbaaniyyuun jechuun hayyoonni isaanii yookiin ulamaa'onni isaanii kad aangoo qaban summaan dhoorkiyya. Wal ahbaaru jechuun ulamaa'onnummaan isaanii warri ilmii qofa beekumsa qabu sun maaliif hin dhoorkiyya. Rabbaaniyyuun hoggaa jenne ulamaa'ota kitaabatti hojjetanii akkasuma ammaas siyaasaa hojjetan jechuudha. Aangoo warra isaaniirra qabaniini rabbaaniyyuuna jenna. Wal ahbaaru jechuun sheekotiin isaanii homaan dhoorkin. An qawlihimul isma jechuun aboo dilii dubbachuu isaanii isaaniirraa maan dhoorkin. An qawlihim jecha isaaniirraa, al isma jechuun dilii jechuu isaaniirraa, wa aklihimus suhta jechuun haraam nyaachuu isaaniirraa maan dhoorkin. Ulamaa'onninis walleekkuma isaanii san taate jechuudha. Saniifuu sun ummata beekaa fi wallaalaanis wal qixxaate. Labiisa jechuun waa hammaate. Maa kaanuu yasna'uuna wanni isaan hojjetan sun waay waa fokkatee jamma waynuma hamaadha. Ummanni hayyuu fi wallaalaan isaaniitis wal qixxaate numa fokkataadha jemma Rabbiin. Waqaalatil yahuudu inumaa jarri yahuudaadhaani jette kunoo yadullaahi jechuun harki Rabbii maqluulatun jechuun hidhamtuudha. Kana jechuun amma bakhiilatun jechuuf deeman amma gaa. Bakhiilatun jechuun harki Rabbii qorqodduudha. Hayyee rizqiin kennu Rabbiini. Saniifumma Rabbiin qorqodaa jaanii arrabsan jechuun magaa. Dubbii tana ka dubbate eenyuu jaan. Finahaas ibnu Aazuuraa jaanii namtichi tokko jira jan amma. Yahuudaadha. Kana abbaan Bakri ka'ee mana silaa isaan waa wal barsiisanitti ka'ee bira dhaqe jechumma. Yeroo inni bira dhaqu hay Muhammad arraan tan inumaa'uu Sadaqaa Rabbiif barbaadu jiraa mitii hiya liqii waaqridullaha qardan hasanan je'ee Rabbiif liqeeysaa liqii bareedaa jechuudha. Ta booda inni galata isinii galchu dachaa meeqa godhee jennaan aboo innallaha faqiirun jechuun Rabbiin hiyyeeysa wanaanu aghniyaa'u nuutu dureeysaa hujaan amma gaa saniifuu tanarratti abbaan bakrii ol fudhateetuma kabalarraa aarse jan hoggaa inni waan akkanaa ji'u. Dachiitti garagalchee amma hurree dura facaasee kara deemu wallaale jechuma namtichi. Ka'ee dhaqee ergamaa Rabbiitti himate jechuudha. Hoggaa inni himatu Rabbiin aayata kana buuse. Waqaalatil yahuuduun jarri yahuudaadhaan jettee bar yaa ergamaa kiyya. Yadullaahi jechuun harki Rabbii maqluulatun hidhamtuudha jette. Harki Rabbii sakaalamtuudha jette. Ayyee maqluulatun jechuun qorqodduudha. Ghullat jechuun haa hidhamtu jemma Rabbiin. Eeydiihim jechuun harki isaanii haa hidhamtu. Walu'inuu jechuun isaan suni abaaraman. Bimaa qaaluu waan jaan kanaaf jecha rahmata kiyyarraa fageeyfaman jemma Rabbiin. Bal yadaa'u jechuun bar harki lamaan Rabbii. Mabsuuxataani jechuun diriirfamoodha. Hayyee Rabbiin harki isaa sakaalamee hin jiru. Gadhiifamtuudha harki isaati. Yunfiqu jechuun ni kenna Rabbiin kayfa yashaa'u akka fedhetti kenna jechuudha. Ka fedhetti xiqqeeysa, ka fedhe guddiseetitti bal'isa Rabbiin akka fedhe kenna. Laa yusaalu ammaa yafaalu waan hojjete irraa hin gaafatamu. Wahum yusaaluuna an isaan waan hojjetan irraa ni gaafataman. Wala yaziidanna jechuun wallaahi ni ida'a. Kasiiran minhum jechuun baay'ee isaanirraa ta'eef ni ida'a. Maa unzila ilayka wanni gara kee buufamaa jiru kun min rabbika Rabbii keetirraa wanni sirra buufame xugyaanan jechuun daangaa dabruudhaa fi wa kufran jechuun daranuu kufrii ida'aafi je. Quraanni kun amma isaaniif jallina ida'u jira jechuudha. Inumaa'uu daranuu daangaa dabruu ida'uufi jira. Huma haa deemani. Wa alqeynaa jechuun nutiis ni darbine. Beynahum jechuun jidduu isaaniitti al adaawata, diinummaa yokii xilaatummaa jidduu isaaniitti ni darbine jemma Rabbiin. Wal bagdaa jechuun jibbanna ni darbine. Ilaa yawmil qiyaamati jechuun hanqa guyyaa qiyaamaatti isaanis wal hin taanii maal irraa jetta jemma Rabbiin. Kullamaa ooqaduu jechuun yeruma isaan qabsiisan hunda. Naaran jechuun ibidda yeroo qabsiisan hunda. Lilharbi jechuun lolaaf yeroo isaan ibidda qabsiisan. Atfaahallaahu jechuun Rabbiin isiinuma dhaamsa je. Yeroo jarri Yahuudaadhaa kun lafaa kaanii hayyee ibidda lolaa hoggaa isaan qabsiisan hunda Rabbiin jalumaa dhaamsa. Wayas'uuna jechuun ni hojjetanii fil ardi biyya Madiinaa yokii dachii addunyaa tana keessatti fasaadan jechuun badii adda addaati hojjetan. Wallaahu laa yuhibbul mufsidiin. Rabbiin wanjalanyaan jaalatu warra badii hojjetan hin fedhu jamma. Isaan jaalateetii miti isaan ni kijiban. Afaan isaaniitiin nahnu abnaa'ullahi wa ahibbaa'u jedhan ammoo if qulqulleessuu keessa nuti ilmaan Rabbiiti. Akkasuma ammaas jaalalloo Rabbiiti jaanii Rabbiin jara kanan jaalatu jemmagaa. Kanuma akkanaa immoo rahmanni isaa bal'aadha. Walaw annahum je walaw anna ahlal kitaabi, odoo warri kitaaba kenname sun je, hayyee, jarri yahudaa fi kiristaana jaamu sun aamanuu jechuun amananii, wattaqow rabbi sodaatanii, lakaffarnaa jechuun ni buufna, hayyee, ni sattarra, hayyee, isaanirraa buufna jechuun, anhum isaanirraa, sayyi'aatiim balleeysaa isaanii san isaanirraa ni haqna jemma rabbiin. Wala adkhalnaahum jechuun nuti isaan ni nayna, jannaatin na'iim, ooyruu qananiidhaa san nayna jemmagaa. Isaan kana garaatti hin jabaannu je, odoo dhugumaan amananii kitaaba sirra buufame kana dhugoomsanii jala deemanii, hayyee, badii isaan ammaa dura hojjetan san hunda dhiifama goonaafi jemma. Waloo annahum, odoo isaanummaan kun, aqaamu tawraata jechuun tawraat qaceelchanii, wal injiila jechuun akkasuma wangeela odoo qaceelchanii jala deemanii, wamaa unzila ilayhim, waan gara isaaniitti buufame, quraana kanamma, hayyee, quraana kana odoo qaceelchanii sirritti itti amananii, min rabbiim jechuun waan rabbii isaaniirraa isaaniirra buufame kana odoo qaceelchanii sirriidhatti jala deemanii, la'akaluu jechuun ni nyaatan, min fawqiim jechuun if gubbaadhaa ni nyaatan, wa min tahti arjulihim, miila isaanii jalaayis ni nyaatan jechuun magaa. Kana jechuun maal jechuun? Mee aayata biraa keessatti la'anzalnaa alayhim, isaanii irratti ni buufna, barakaatin mina samaa'i wal ardi jemmagaa. Samiirraa barakaa buufnaa fi akkasuma dachiirraa maasis barakaa baafnaa fi dachiinis rizqii bareedduu kennitii fi samiinis rooba bareedaa isaanii buufti jemmagaa. Odoo isaanummaan qaceelanii dhuguma jirtu saniin silaa qaceelanii haqa jala deemanii jemmagaa. Kana qofa odoon ta'e, walaw anna ahlal quraa jemmaas rabbiin, warri mandaraa odoo silaa walii galee amananii kitaaba jala deemanii, nuti isaan irratti ni buufna barakaa samiirraa dachiirraayis akkasuma baafnaa fi jemmagaa. Saniifuu cinaan tokko amanee cinaan tokko kafruu tanaatiitu akkanatti roobaa isaani qallise, rizqiidhaa isaanitti qallise malee, tanaatiitu barakaa isaan keessaa dhabamsiise jemma rabbiin. Yeroo kana juu kana gaa isaan hunda komatutti hin jiru jemma rabbiin. Minhum jechuun isaan irraa ni jira ummatu muqtasidatu yaa ummata jiddu galeeysa taateetiitu jira. Ummatun jechuun ummata muqtasidatun jiddu galeeysa deemtuutiitu jira. Wakathiirun minhum jechuun ammoo baay'een isaanii, saa'a jechuun waa hammaatee, maa yaamaluuna, wanni isaan hojjetan sun waa fokkatee jemma. Saniifuu leeysuu sawaa'an jechuuf deeman mala. Jarri kun akka tokko miti. Banuu Israa'eliin kun, alal kitaabiin kun, hundi akka jiranitti jalloodhaa miti, hundi akka jiranittis qaceeloodhaa miti. Maasiisiyaa warri if lacceellotanii jiraniis ni jiranii jechuudha. Minhum jechuun isaanirraa ni jira ummatun muqtasidatun jechuuni ummata if lacceellottuu taateetiitu jira. Azaaba rabbiirraa jechumma ummata azaaba irraa if qusattee jirtuu jira je, yookiin ummata jiddugaleeysa taatee jira. Saabiquuna alawwaluunaas kan hin ta'in, akkasuma ammaas mutaakhiriina ta'e warra boodatti hafetanis kan hin ta'in, warra jiddugalaatu jira. Warri mata dureetis ni jira, ka jiddugalaatis ni jira, warri boodatti hafe amantii seenuu didees ni jira. Wakasiirun minhum, garuu immoo baay'ee isaanii, saa'a jechuun waa hammaatee, maa yaamaluun, wanni isaan hojjetan fokkataadha. Halkanii guyyaa hojii fokkataa hojjetan. Yaa ayyuha rasuulu jechuun yaa ergamaa jemma rabbiin. Maal eeyyuwa Tawraatii fi Injiiliin ala wamaa unzila ilayhimii quraana baanagaa min rabbiin. Quraanni addunyaa guutuuf buufamee jira bar. Saniifuu ummata hanqa tokko qofaaf odoon ta'in addunyaa guutuu irra buufamee, kitaabuma hundaa'u silaa sirri qabataniituma jala deemanii je. Mee Tawraatis maalitti isaan qaceelchaa? Quraana ganaa bu'uu taa'u sanitti amanaa ja'ani. Injiilis akkasuma maasii Nabi Muhammaditti amanaa ja'ani jechuudha. Haya, quraanni kunoo maasiis jechuma kitaaba dursan dhiisaatii, kitaabni dursunii sirri, wanni inni jee sunilleen sirrii, ana jala deemaa ja'ani. Jara hundaa'uu sirrumatti qabatanii silaa jala deemanii jemma. Tokko qofa keessaa qabanne kaan dhiifne, bakka garitti amanne bakka gari kafarre jechuu dhiisanii silaa sirritti jala deemanii jemma. Rizqiin jalaa fi gubbaa'is ni toltii fi jiruufi jireenyi isaanii ni qaceelaa fi jemma rabbiin. Yaa ayyuha rasuula jechuun yaa ergamaa kiyya, balligh jechuun geeysi, maa unzila ilayka jechuun waan gara keetitti buufame kana geeysi. Min rabbika jechuun Rabbii keetirraa waan si buufame kana geeysi. Ummanni jalan deemu jetteen dhiisinii jemmagaa. Wa in lam tafaal jechuun yoo hojjachuu baatte geeysuu tana. Hayyee wa in lam tafaal jemmagaa. Famaa ballaqta jechuun waa bakkaan hin geenye. Risaala ta'uu jechuun ergaa Rabbiin siin ergate san waa bakkaan hin geenye. Hayyee famaa ballaqta jechuun bakkaan hin geenye. Risaala ta'uu ergaa isaa san bakkaan hin geenye kara dhaabdee beeki jemma. Wallaahu yaasimuka jechuun Rabbiitu si tiksa. Minannaasi jechuun namarraa Rabbii si tiysa. Hin sodaatin akkanaa jettee isaan. Ergamaan kanaan dura maal godhachuu ture jedhan zabanyaa qabaachuu ture jechuudha. Foolisii isarraa nama gaxittiftu qaba jechuu. Nama taa'ee isa eegu qaba. Eegan ammoo eegaa inni tun buute ergamaan ni dhiise jedhan firra amma. Wallaahu yaasimukaan Rabbiitu si tiysa. Minannaasi jechuun hamtuu namaarraa Rabbii si tiysa naman sodaatin. Inna Allaha laa yahdii Rabbiin hin qaceelchu. Alqawmal kaafiriina ummata kaafirtootaa san hin qaceelchu. Gara haqaatti hin qaceelchu jallinumarra jiraatan isaanis eega jallina filatan. Eh? Eeyyuwa. Ee kitaabuma isaanii san jala silaa deemanii sirriirra jiran akkamitti kitaabni kiyya kun yeroo qabaa jee hima kanummaan isaanii sunuu yoonii fi quraanni guddaan yoo nabi Muhammad yoo ergame isa jala deemaa ja'ani san jala deemnaan sirrumarra jiran jechuudha. Saniifuu sanumaatu isaanii ta'uu dide. Sifa nabi Muhammad achi keessa jirtu san sirritti ibsuu didan ammaas. Wasfii Rabbiin achi keessatti sifa isaa dubbatuun kana ni jijjiiran beekaadha. Kitaabuma san irraa maal godhan ammaas gara fedhinnaa fiitti jijjiiruu eegalan jechuun isaan. Odoo sirrii akka inni samii irraa bu'e sani jala deemanii humaa qaceelan sirrumarra jiran. Quraanni kun dhufnaanis ittuma amanan jalaa garan galanii hin didan sifa nabi Muhammad saniis hin jijjiiran je. Barakaa buufnaa fi jennaan. Kana jechuun wanni barbaade yoo ummanni walii galee amanee kitaaba isaanii san jala sirriitti yoo deeman maal hin ta'u Rabbiinis qahaxiitti hin buusu jechuudha. Akkasuma bokkaan isaan irraan dhabamu hongeetti hin fidu jechuudha. Hongeen dhufuun zaaral fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat eeydinnaasi jedhe Rabbiin. Wanni bokkaan dhabamuuf makluuqni hundi wanni cinqamuuf badumaa ilmi harki namaa hojjattee fi ija yoonii fi addunyaa keessa zinaan heddummaatti badiin heddummaattee namni kitaaba jala deemuu hoggaa dhiise waan akkanaa musiibaa adda addaatiitu bu'a jechuudha. Yoo qaceelan sun hundinuu hin jirtu jechuu jiran Rabbiin. Ayyee qul jechuun jeeti yaa ergamaa kiyya yaa alal kitaabi jechuun yaa yahudaa nasaaraa lastum jechuun isin hin taane dirruma bahiitti himi jemma Rabbiin hin sodaatini lastum jechuun hin taane alaa shay'in min addiini waan amantii irraa ta'e irratti hin jirtan isin amantii sirrii irratti hin jirtan. Hattaa tuqiimu tawraata jechuun hanqa tawraat qaceelchitanitti, wal injiila jechuun hanqa injiilis qaceelchitanitti, hanqa sirriidhatti bakka egaa isuma kanaa'u sirreessitanitti jemma. Wamaa unzila ilaykum waan gara keessan buufame kanaas hanqa sirreessitanitti min rabbikum rabbirraa waan gara keessan buufame kana sirriidhatti hanqa jala deemtanitti humaa isin amantiirra hin jirtan. Wala yaziidanna jechuun wallaahi ni idaa. Kasiiran minhum jechuun baay'ee isaanirraa ta'eef ni ida'a. Maa unzila ilayka min rabbika wanni rabbii keetirraa gara kee buufame kun ni ida'aa fi xugyaanan jechuun daangaa dabruudhaa fi wa kufran jechuun daranuu kufrii ida'aa fi jira jeenumaa'u. Isaan amma sirreessaniitti amanuu dhiisi. Sirritti qabatuu dhiisi jechuudha. Maal godhan amma quraanumaa as fudhatanii jijjiiruu barbaadan. Hiikkaa isaa gara biraatti jechuudha. Waruuhun minuu faa hoggaa jeemma. Kana jechuun Iisaan ilma Rabbiitii jechuu kennaa jaan jechuudha. Akkasuma ammaas wayubri'ul akmaa wal abrasa hoggaa jee. Ballaa dhalootaatii fi nama dhukkubni baras jedhamutti jiruus ni fayyisaa. Nama du'e hundaa'u ni kaasaa hoggaa inni jee kunoo Rabbii jaan jechuun maas garagalanii sirriitti qabachuutti hin jiran jechuudha. Akka maletti micciiraniiti ergaa isaa jijjiiranii qabanni qabanna jaanii sirriidhaa miti odoo sirreessanii jala deemanii hayyee karaa haqaarra jiran ni jenna. Saniifumma wala yaziidanna jechuun wallaahi ni idaa. Kasiiran minhum baay'ee isaanirraa ta'eef maa unzila ilayka min rabbika wanni rabbii keetirraa gara keeti buufame kun ni da'aafi. Xugyaanan jechuun daangaa dabruudhaafi. Wa kufran jechuun daranuu kufrii ida'aafi jemma. Falaa ta'asa jechuun hin yaaddawin, hin rifatin jemma gaa. Alal qawmil kaafiriinaan ummata kafre kanarratti hin yaaddawin. Ee ummanni dhiiroo kitaaba kiyya kana narra dhiisan, karaa malee jallisanii karaa malee yaa'u jiran jettee hin yaaddawinii. Inna alladhiina aamanuu jechuun warreen tokkichummaa Rabbii dhugoomsan. Walladhiina haaduu jechuun akkasuma warreen Yahudaa jaaman sun. Wassaabi'uuna jechuun gareen jidduu jara kanaatii uumamteef jechuudha. Saabi'uuna gizee jenne jan firqatun minal yahuudii wal majuusi jechuudha. Firqaa garee takka ta Yahudaa fi majuusaa jidduu uumamte jechuun magaa. Majuusaan ummata kitaaba hin qabne jechuu beekamaadha kun. Yahudaan ammoo warra kitaaba qabu jidduu tanaa uumamtee jechuun isaan jidduudha. Yookiin firqatun beeynal yahuud beeynan nasaaraa wal majuusi jechuudha. Garee takka ta kiristaanaa fi majuusaa jidduu jirtu jechuudha. Yookiin firqatun beeynal yahuudi wan nasaaraa jamma. Garee takka ta Yahudaa fi kiristaanota jidduudha uumamte jechuudha. Yookiin maal jedhaniin, saabitoota jechuun warra zabuuritti amanne ji'u sani jechuudha. Yookiin saabitoota jechuun warra malaayikaa gabbaru jedhaniini. Saabitoota jechuun yookiin warra urjii gabbaru jechuudha. Walumaa galattuu saabitoota jechuun nama kitaaba jala deemu hin qabne jedhan. Akkanuma yaada fiitiin aadaa abbootaa qofa baafatee ka deemu jechuudha. Maal jeeni numaa Hasan al-Basriin, Hasan al-Basriidha moo lakki Hasan al-Basrii miti. Waab ibnu Munabbih aalimtichi jaamu tokko saabitoota jechuun je warra tokkummaa Rabbii fudhatee waan biraa takka illee hin amanne jechuudha. Kitaaba jala deeman hin qabanii yeroo kana jumma inumaa huba laal akkuma waan dhufeetuma waaqeeffataa jee takka fakkaateeyu. Akka waan as dhufee arkee maal jechuun uummanni sun kitaaba rabbuu hin qaban, ergamaas hin qaban jee. Amma immoo waaqa tokkichatti ni amananii yaa. Rabbi bira waan takka illee waan biraa kan ajaaniin fidanii waaqa tokkichatti amanne jechumaa wajjin kitaaba hin qabanii, waan jala deeman hin qabanii, ergamaa hin qabanii, akkanuma jiraatanii. Kun maal jeen isaanuma san ta'ee warra woggaadhatti jechuudha. Woggaa keeysaa yeroo takka qofa rabbi warra rabbi gabbaru jechuudha. Soomanallee ni soomanan jammaasiis. Amata keeysaa bultii 30 soomanan jechuudha. Ummata akkasii sanii jeeni saabitoota jechuun. Hayyee, wassaabi'uuna jechuun saabitoonni ni siya. Wannasaaraa jechuun jarri kiristaana jaaman sun. Man aamana billaahi, namni rabbitti amane isaan kana hundarraa. Wal yawmil aakhir jechuun guyyaa qiyaamaatti ka amane, amantii sirriidhaa ka qabate jechuun magaa. Inna alladhiina aamanuu maa bira fide duuba eegasiifu. Warrummaan amanan sunuu jechuun ma iimaana irratti dawwamuun laalama jechuudha. Kan amma haaduu fi saabi'uunaa fi nasaaraa fi kana kanaas gareen tun hin laalamtu jechuudha. Wanni laalamu maali? Man aamana billaahi jee. Iimaana dhugaa san amanuudha jechuudha. Afaaniin amanneen hin laalamu jechuudha. Muumintoonnummaanuu afaaniin amanne yoo ja'an sirriidhaa miti kun jechuudha. Hojiinis bira jiraachuu qabdi. Keessa dhugaa saniin amanuu qaban. Man aamana billaahi, namni rabbitti amane. Wal yawmil aakhiri, guyyaa akhiraattis ka amane. Wa amila saalihan jechuun ka toltu hojjete. Falaa khawfun alayhim, sodaan isaan irratti hin jirtu azaaba seennaaf. Walaa hum yahzanuunaan hin yaaddawan fuula dura jechuudha. Eegaa akhiraa dhaqan booda baana malee asirratti immoo sodaachuu qaban jechuudha. Yoo sodaan hin jiraatin inumaa amantummaanuu sirrii miti. Laqad akhadnaa jechuun nuti dhugaadhaan qabne. Miisaaqa banii Israa'iila ahaddii ilmaan Yaaqub irraa qabnee turre. Waarsalnaa jechuun ni ergine, ilayhim gara isaaniitti, rusulan jechuun ergamtoota baay'ee ergine jemma. Ergamtoonni hundinuu aaddii naqeetuma biraa deema. Hayyee, kitaaba kana sirritti akkatti amantanii jala deemtanuma ja'anii haya ja'aniituma fudhatan. Kullamaa jaa'um jechuun faraquma isaanii dhufe hundaa'u, rasuulun jechuun ergamaan hoggaatti dhufe, bimaa laa tahwaa anfusuhum, waan lubbuun isaaniin jaalanneen, fariiqan kazzabuu jechuun murna garii kijibsiisaniiti, yookiin fariiqan kazzabuu jemma garee takka kijibsiisaniiti, wa fariiqan yaqtuluunaan garee garii inuma ni gatanii jabar. Saniifuu banuu Israa'el ummata fedhii lubbuu irratti hundaa'u jechuudha. Ergamaan ergamuus fedhuma isaanii murteessuu barbaadan jechuudha. Isinis akka akkas hin taane jemma. Wahasibuu jechuun ni yaadan. Allaa takuuna jechuun harkamuu dhaba yaadan. Fitnatun jechuun rakkoon biraa arkamuu dhaba. Musiibaan dhuftee waa nu gootu hin jirtu. Ja'anii yaadaniiti fa'amuu jechuun baqan jemmagaa. Fa'amuu jechuun ni jaaman. Haqa arkuurraa ni jaaman akka jiranitti dhaaman. Wasammuu jechuun ni duudan gurraan maasis haqarraa je. Eenyu jeesuudhaan? Hayyee Nabiyyallaahi Zakariyyaa jeesuudhaan fa'amuu jechuun ni baqan haqa arkuurraa. Wasammuu jechuun ni duudan haqa dhagayuurraa gurraayya. Summa taaba Allahu alayhim. Isaan tawbataniiti Rabbiin tawbaarraa qeebale maasanirraa. Summa amuu jechuun eegana ammaasis ni baqan. Wasammuu ni duudan Nabiyyallaahi Yahyaa jeesuudhaan. Kasiirun minhum baay'een isaanirraa ta'e kitaaba jala deemuu dhiisanii gara biraa deemuudhaan ni baqan ammaasis jechuudha. Wallaahu basiirun jechuun Rabbiin ni arka. Bimaa ya'maluun waan isaan hojjetan san ni arka jemma. Saniifuu isinis akka garee jara sanii kan taane jemma. Akka ulamaa'ota isin keessa jiru hin tuyne. Saaliitoota isin keessa jiru kan tuyne jemma Rabbiin. Laqad kafara alladhiina qaaluu je. Keeysaa'u wallaahi dhugumaan kafre warri jaan sun. Inna Allahu wal masiihu ibnu Maryama. Rabbiin Iisaa ilma Maryami warri jaan sun jechumma. Rabbiin biraa inumaa hin jiru jechuudha. Hayyee Rabbiin Iisaa ilma Maryam sani. Waqaala almasiihu jechuun tanaa Iisaan ni je'e. Yaa banii Israa'iila yaa ilmaan Yaaquubiya. Ubudullaha jechuun Rabbi tokkichoomsaa je. Rabbii wa rabbakum jechuun isa naa fi isiniis uume san walumaanuu jemma. Afaanii baafatee itti hime jechuudha. Inni inumaa odoo siree ijoollummaa keessa jiruutu jechuudha. Gaafa xiqqaadhaa waan kana dubbatee itti hime. Akka Rabbiin ta'in jala mureetumatti hime jechuudha. Inni gabra Rabbii akka ta'e, uumaa Rabbii akka ta'e afaanii baafatee itti hime. Innahu jechuun sha'anii jemma Rabbiin. Dubbii yoo isinii himne man yushrik billaahi jechuun namni Rabbitti waa qindeesse. Faqad harrama Allahu alayhi jannata jechuun Rabbiin jannata isarratti haraam godhe. Wamaawaahu naaru jechuun galoon isaa ibidda je. Kuni bakki itti galu ibidduma. Wamaa lizzaalimiin jechuun warra lubbuu isaanii miidhaniif hin taane. Min ansaar jechuun dirmattoonni isaaniif hin taane. Deeggartoota dhufee azaaba keessaa baasuun qaban. Akka isaan sanii kan taane Sheekh Husseenii Rabbi kan jenne Abdalqaadir akka hin yaammanne ergamaa akka hin yaammanne malaayikaa akka hin gabbarre jeemma Rabbiin gaa. Laqad kafara alladhiina qaaluu jeemmaas dhugumaan kafara wallaahi jarri jaan sun inna Allaha Rabbiin saalisu salaasatiin tokko rabboota sadihiiti waahidu salaasatiin jechuudha. Hayyee inna Allaha Rabbii yaa hayyee saalisu salaasatiin jechuuni tokko rabboota sadihiiti yookiin saalisu salaasatiin jechuun tokko waa sadiiti warri jaan sun yaa mee akkamitti tokko waa sadiiti? Yahudaan maal jetti meemma? Fakkeenyaaf Uzeyrun ibnullaahi, Uzeyri ilma Rabbiiti jette jechuudha. Mee duuba jarri kiristaanaa hoo? Iisaan hayyee ibnullaahi jechuun ilma Rabbiiti jaan. Almasiihu ibnullaahi, Iisaan ilma Rabbiiti jaan isaaniis yaa. Kana hunda walit deebisanii walumaanuu Rabbiin tokkichiniis ni jira sanii waliin sadii jaan jechuudha. Yookiin Mariyamaa fi Iisaadhaa fi akkasuma Rabbiin walitti Rabbii akka aduun waa sadiif keessaa qabduu jaan jechuudha amma. Wanni sadeeniif keessaa qabdu maali? Amma aduuf keessa hoo'inis jira, ifninis jira, akkasuma maasii zaattisiidhaa sunis ni jirti jechuudha. Rabbiinis akkanaa jaan. Saniifumma wanni takka sadii jechutti hin ta'u jiini loojikaalii jechummaan isaanii sun hun deemuufi jechuudha. Sadii jechaadhaa walitti akka jechuun akkamittaati? Wamaa min ilaahin jechuun haqaan gabbaramaan hin taane. Illaa ilaahu waahidun jechuun Rabbuma tokkicha malee hin taane. Jechi isaan jaan sun sirriidhaa miti jemma Rabbiin. Wa in lam yantahuu jechuun yoo dhoorkamuu baatan. Ammaa yaquuluuna waan jaan san irraa yoo dhoorkamuu baatan. La yamassanna alladhiina kafaruu minhum. Isaanirraa warra kafre san tuquuf taa'a jemma. Azaabun aliim jechuun qixaanni laalee isaan tuquuf taa'a. Afalaa yatuubuuna ila Allahi. Afisa dhiiroo jarri kun hin tawbatanii jemma. Isaanuma san irraa tawbaa barbaadu jira Rabbiin. Rabbiin arhamurraahimiina ta'uu keessa jechuudha. Nama isatti waa qindeessu hundarra tawbaa barbaada jechuun halkanii guyyaa. Afalaa yatuubuuna ila Allahi. Afisa dhiiroon tawbatanii jarri kuni gara Rabbii san wa yastaghfiruunahu je araarama Rabbi irran barbaadaniisa. Wallaahu ghafuurun rahiim, Rabbiin namaaf araaramaadha, namaaf rahmata godhaadha jemmagaa. Dura tawbaa gaafate ma jechuu Rabbiin. Eegana garagalee istighfaara isaanirra barbaade, tawbaa dura jechuudha. Tawbatteetichi booda kanitti araarama isarra barbaadda, yookiin waawattii mutlaqa jammiitiifi jechuudha. Tartiiban kennitu kanaatiitu dura, kamtu duraan beeyne jechuudha. Amma lakkii, eega Quraana taatetti akkuma inni jee kana jala deemuu qabna nuti. Maati addunyaa irrattis ta'ee akhirattis ta'ee lachuutu jechuudha. Lahum khizyun fil hayaati duniyaa, jiruu addunyaa keessatti xiqqeenya, walahum fil aakhirati azaabun aliim, akkasuma maasiisiya lachuuti bakka cufatte haasa'u jira Rabbiini. Mal masiihu ibnu Maryama, Iisaan ilma Maryam waan taane naa isinii himaa jemma Rabbiin. Illaa rasuulun jechuun ergamuma malee hin taane. Qad khalat kani dabarte, min qabli rusulu, isaan dura kan ergamtoonni dabarte malee hin taane. Wa ummuu jechuun haati isaatiis walumaa galattuu siddiiqatun jechuun dhugoomsituudha. Iisaa san dhugoomsite, ifiifuutti amanti, ifiifuu isa jala deemti. Akkamitti isii tanaan haadha Rabbiiti jaayya yookiin warra Rabbiiti kami jaaniini? Hin ta'u, jarri kun hundinuu jara qulqulluudha. Warri isaan akkana jaaniin kun hundinuu gabroota Rabbiiti. Hayyee, kaanaan ta'an jarri kun lachuutu yaakulaani xaa'ama jechuun ka nyaata nyaatan turan. Wanni nyaatamee akkamiin Rabbi taati jemma? Saniifuu nyaachuunuu maal garsiisa? Haajamuu garsiisa jechuudha. Dadhabbii garsiisa jechuudha. Sodaa garsiisa maasiisi. Kaanaan ta'an isaan kun lachuutu yaakulaani xaa'ama ka nyaata nyaatan turan. Unzur jechuun mee laalee ajaa'ibeetti yaa ergamaa kiyya. Kayfa nubayyinu lahum, akkatti isaanii dabaafnu. Alaayaati jechuun mallattoo akkatti isaanii dabaafnu, yookiin alaayaati jechuun gorsa akkatti isaanii dabaafnu. Summa unzur jechuun eeganaa laaliituma ajaa'ibi. Annaa yuufakuunaan akkatti isaan irraa garagalfaman je. Hayyee, gorsa isaanii himamu kanarraa akkatti garagalfaman, fakkeenya isaanii godhamu kanarraa akkatti isaan garagalfaman, kara ifii fedhanit deeffataniiya. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya, ataabuduuna dhugatti ni gabbartanii ji'iini, min duunillaahi Rabbii gaditti, maa laa yamliku lakum jechuun waan isiniif hin dandeenye, darran jechuun rakkina tokkollee isinirra fiduu, walaa nafaan jechuun bu'aa takkallee isinii fiduu kan dandeenye tana gabbartanii, waan ifiifuu haajamaa. Hayyee, ta haajaa teessan yookiin dhimma teessan isin baasuu hin dandeenye, ka rakkina isinirra dhufe isinirraa deebisuu hin dandeenye, meetun akkamin Rabbi isinii taati? Wallaahu huwa samii'ul aliim, Rabbiin waan isin jettan kan hin dhagayaati, ni beeka, hujii teessanis galata isinii galchuu taa'a. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya, yaa ahlal kitaabi jechuun yaa yahudaa nasaaraa je, laa taghluu jechuun daangaan dabrina, fi diinikum jechuun amantii teeysan keeysatti. Iisaa izaa barra qulqulleessitanii ilma Rabbiitiin jiinaadhaani, akkasuma maasi Mariyamaa qulqulleessuu keeysa haadha Rabbiiti yookiin maasiisi haadha mana saati faan jiinaadhaani jemmagaa. Kana jechuun mee tafsiirun bilmuraadi yoo fassarre, laa taghluu jechuun hin ji'inaa, fi diinikum jechuun amantii teeysan keessatti, gayra laqqi jechuun waan sirriidhaa malee hin ji'inaa, karaa malee hin dubbatinaa. Walaa tattabi'uu jechuun hin deeminaa, ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu, fedhii jara isiniin dura jallatanii san jalan deeminaaya. Wa adalluu jechuun ka jallisan ammaasiisiya. Dalluu jechuun ifii jallataniiti, wa adalluu jechuun akkasuma jallisan. Hamzaatti idee jechuu laalamma hamzaa ta'diyaatitti idee fiilii reefuun tanaa san intiraanistiifii fiilii ture garagalee tiraanistiifii jijjiire jechuudha. Dalluu hoggaaniif jennee mafuulan barbaadu jechuudha, yookiin maalin barbaadu mee irraawwataman barbaadu. Adalluu jennee hamzaatti idaanaan ammoo ni qaaraa jechuudha, gara maxiyyee irraawwatamaatti qaaruu deema. Wa adalluu jechuun ka jallisan, kasiiran jechuun namoota baay'ee jallisayya. Wadalluu jechuun akkasiin ifiifis jallatan, an sawaa'i sabiil jechuun karaa sirrii irraa jallatan. Isaan akkasii saniin akkana ji'itti naa himi, karaa isaan saniin deeminaa ji'iini. Saniifuu fedhii ummata sanii jala kan deemne ji'imeetti himi. Fedhan fudhatanii fedhan dhiisanii, ati wanni sirra jiru maali? Erguma geessuu qofa yaa ergamaa kiyya. Lu'ina alladhiina kafaruu jechuun abaaramanii turanii bar warri kafran, min banii Israa'iila jechuun ilmaan Yaaquubirraa, alaa lisaani Daawuuda, aboo arraba nabiyyallaahi Daawud irratti abaaramanii turan. Kana jechuun maal jechuun? Mee Zabuur keessatti abaaraman. Wa Iisa ibni Maryama jechuun arraba Iisaa ilma Maryam irrattis abaaraman. Kana jechuun maal jechuu? Injiil keessattis abaaramanii turan. Hayya, abaarsi duraanuu jala deemaa dhufe isaan. Zaalika jechuun kuni bimaa asow, waan isaan haqa didaniifi. Bimaa asow jechuun waan dilaawaniifi, waan haqa didaniifi jechuudha. Wakaanuu yaataduuna, waan daangaa dabraniifi jemma. Baduma isaaniitiifi malee badiin alattin abaaramne. Eegama isaan jallatanii kitaaba jala deemuu didan booda malee duraan isin abaaramne jemmaa siya. Kaanuu ni ta'an, hojiin isaanii kun hokkana. Laa yatanaahoona jechuun ka walin dhoorkine ta'an. An munkarin fa'aluuhu, hamtuu hojjetanirraa walin dhoorkan. Sheekotiin isaanii wallaalaa isaaniin dhoorkitu. Yoo dhoorkitellee har'a dhoorkitee borummaatiis deebiteetuma isaanuma kanaa wajji jiraattee, wajji nyaattee, wajji dhuydee, wajji kofaltee wajjiin jiraatti. Kanaatiitu daranuu abaarsa san isaaniif fide. Isinis yoo akka isaanii san taatan akkasuma jechuuf deema Rabbiin. Kaanuu jechuun ni ta'an, laa yatanaahoonaan ka walin dhoorkine ta'an. An munkarin faaluuhu jechuun hamtuu hojjetan irraa walin dhoorkan. Labiisa jechuun waa hammaatee. Maa kaanuu yafaaluuna, wanni isaan hojjetan yaa. Uummanni badii irratti walii gargaaru. Uummanni hamtuu irratti wal yaamu. Uummanni hamtuu irraa walin dhoorkine wayi waa fokkatee jamma Rabbiin. Taraa jechuun ni garta. Kasiiran minhum jechuun baay'ee isaanirraa ta'e ni garta. Yatawallawna alladhiina kafaruu, warra kafre ka jaalalloo godhatan garta. Sanuu immoo nama muuminaa irraa, nama amantii qabate irraa nama kafre jaalachuun hin barbaadamu. Jaalalloo godhatanii gargaaran, jaalalloo godhatanii iccitii isaaniitti haasawayya. Labiisa jechuun waa hammaate. Maa qaddamat lahum anfusuhum jechuun wani lubbuun isaanii isaanii dabarfsite. Maali mee sun? Wahiya jechuun isiin an sakita Allahu alayhim jechuun Rabbiin isaanii daddallanuudha. Yookiin an sakita Allahu jumlaa maal goona jechuudha. Hayyee, masdara deebifneeti badala goona jechumaa sanirra. Labiisa jechuun waa hammaate. Maa qaddamat lahum anfusuhum, wani lubbuun isaanii isaaniif dabarsite. Maali mee isin? Sukhxullaahi alayhim yaa. Hayyee, sukhxullaahi jechuun dallansuun Rabbii isaanirra jiraachuun sun way waa hammaate. Wa fil azaabi hum khaaliduun, azaaba keessatti zalaalam ta'uun isaanii sun way waa hammaate je'e jechuun magaa. Labiisaa jala oofta, maa qaddamatii jala oofnagaa. An sakhixallaahu alayhim, Rabbiin isaanirra dallanuun sun way waa hammaate je'e. Wa fil azaabi hum khaaliduuna, azaaba keessatti isaan warra hafu ta'uun sun way waa hammaate. Walaw kaanuu yu'minuuna jechuun odoo amananii, billaahi jechuun Rabbitti odoo amananii yaa, wannabiyyi jechuun nabiyyiidhattis odoo amananii, nabi Muhammaditti, wamaa unzila ilayhi jechuun waan gara nabiyyii kanaa buufamettis odoo amananii, mattakhazuuhum jechuun jara kaafirtootaa san hin godhatanii bar. Owliyaa jechuun jaalalloon godhatanii bar, numan amaninii. Tanaaf jara san jaalalloo godhatanii jala deeman. Walaakinna kathiiran minhum, amma walumaa galattuu baay'een isaanii faasiquuna, heeraa fi seera keenyarraa bahoodha. Shari'aa teenya jalan deeman, hin qabatan isaayya, fedhii lubbuu isaanii jala deemani. Latajidanna jechuun ni garta jemma Rabbiin kakateetimma. Latajidanna, wallaahi ni garta yaa ergamaa kiyya. Ashaddannaasi jechuun irra jajjaboo namaati garta. Adaawatan jechuun xilaatummaadhatti. Adaawatan jechuun jibbannatti. Lilladhiina aamanuu jechuun warra amane jibbuudhatti irra jaboo namaati garta. Alyahuuda jechuun jara yahuudaadhaa san garta jemma. Walladhiina ashrakuu, warreen ammaasis mushriktoota ja'aman san garta jemma. Ummanni addunyaa irra akkaan muslimtoota jibbu jara yahudaa ifiin ji'u sanii fi jara ammaasis mushriktoota ifiin ji'u sani jamma. Walladhiina ashrakuu jechuun mushriktoota Makkaa san garta. Warra Rabbi madditti waa yaammatan kana garta muslimtoota jibbuudhatti akkaan. Walatajidanna, wallahi ni gartammoo, aqrabahum jechuun irra dhiyoo isaanii ni garta. Mawaddatan jechuun jaalachuudhatti. Lilladhiina amanuu, warra amane jaalachuudhatti. Hayyee, ni garta alladhiina qaaluu, warra jaan san garta. Innaa nasaaraa, nuti kiristaanota warra ifiin jaan san agarta. Muslimtoota jaalachuudhatti isaan saniitii turra dhihoodha. Ammoo jara kanarra hamaan eenyu? Jara yahudaatii fi jara mushriktootaa saniitiitu irra muslimtoota jibba jemma. Walan tardaa ankal yahudu walan nasaaraa jee. Dhugaa isaan sunis kanuman jaalanne irraan jaalatan jechuudha. Karaa isaanii kanarraan jaalatanii kanuma akkanaa jarri immoo kiristaana ifiin jiru sun jaalalatti isaaniitiitu irra dhihoodha jechuudha. Irra jee malee yeruma sanuu maal godheeti mala wal bira qabsiiseeti jechuudha. Compare godheeti malee kun imma sababaan inni itti bu'eewu sababaa Najaashii faa keessa bu'e jechuudha. Ayyee, ummata warra Habashaadha kan ergamaan Jaafar faatti erge san jechuun magaa Jaafar ibn Abii Xaalibii fi namoota tokko tokkotti erge dhaqee imma Jaafar irratti qaraanaan jechuudha. Najaashiin imimmaan buuse jechuun dubbii tana keessatti immoo fiihi nazarun jaashariin bakka tanarratti akkamitti jennaan, Najaashiin faan Habashaa dhaquun duri, hijiraan dura jechuudha. Odoo ergamaan Madiinatti hin godaanini. Tun immoo suuraan Maa'idaa walumaa galattu eega ergamaan Madiina godaane booda jechuudha. Inni kun kan himamte eega ergamaan Madiina godaane booda. Akkasillee ta'u tana dubbachuu numa danda'a immoo kanuma akkasii. Gariin maal jaan ammoo, ulamaa'onni gariin namoota Najaashiin beenaatii mee sifa nabiyyicha sanii laalaa, waan inni ji'uus laalaa, ummata isa jala deemuus laalaa koottaa jee erge jedhan. Jara san ergee jarri sun hoggaa isaan dhufan ergamaan Quraana irra qaree jedhan. Yeroo tana isaan imimmaan yaasanii booyan jechuudha. San irratti Rabbiin akkana je'eenii jechumma. Zaalika jechuun kan kun akkana ta'uun maaliifi dhiiroo? Jarri kun jaalachuun maaliifi muumintoota? Bi'anna minhum jechuun isaanirraa ni jira. Qissiisiina jechuun qeensotaatiitu jira. Qissiisiina jechuun ummata ulamaa'otaa ka isaanitti waa himu santu keessa jira jechuudha. Bi'anna minhum jechuun isaanirraa ni jira. Qissiisiina jechuun khuxabaa'a ja'aani warra isaan gorsuutiitu jira jechuun magaa. Qissiisiina jechuun qeensotaatiitu jira. Waruhbaanan jechuun akkasuma maasiisi aabidoota yookiin moloksootaatiitu isaan keessa jira. Waannahum laa yastakbiruuna isaan nin boonne tanaaf hin maasiisiya. Boonan qaban jechuu laalamma. Rabbiin waan ajaa'iba si godhu maal je, sifa bareedduu kaafirtoota keessa jirtullee ni faarsee jaalaalammaasitti. Wa'annahum laa yastakbiruuna jee jechuudha. Isaan sun nin boonne tanaafi jechumma. Saniifuu kaafirtootallee tahan namni toltuudhatti isaan gorsu keessani jiraachuun sun wooma gaarii takka jechuudha. Sifa bareedduu takka ni qabanii jechuu himuufi jira jechuudha Rabbiin bakka tanatti. Kitaaba isaanii keessa maaltu jiraa jedhan, namni tokko yoonii fi mallaa mirgaa si dhawee mallaa bitaadhaan maasis itti deebisii gara si jalladhuufi jechuu jira jechuudha. Saniifuu nama dhiiga si obaase tokko ati aanan obaasii ja'aani jechuudha kitaabni isaanii. Kitaaba isaanii keessan maasiisi jihaanninis karaa godhameen jiru jedhan. Wanni isaan tolfatan maali? Wal gorsaniituma amala gaarii, haalaa fi amala gaarii qabaachuu qofa jechuudha. Saniifuu majarri kuni bi'anna minhum isaanirraa ni jiraatanaafi qissiisiin jechuun qeensota isaan gorsuu keessa jira. Waruubaanan jechuun moloksee warra ibaadaa heddummeessaniitiitu isaan keessa jira. Wa'annahum laa yastakbiruuna jechuun isaan nin boonne tanaaf hin maasiisiya. Akkasuma wajjin wayizaa samii hoggaa dhagayan maa unzila ila rasuuli waan gara ergamaa buufame hoggaa dhagayan taraa jechuun ni garta, aayunahum ija isaanii ni garta, tafiidu min addamci jechuun ta imimmaan dhangalaaftu garta, mimma arafuu min alhaqqi jechuuni hayyee haqarraa waan beekaniif jecha sababaa sanii jecha mimmaa miniin tun maal jedhaniin sababiyyaadha jechuudha. Mimmaa arafuu waan beekaniif jecha, min alhaqqi jechuun haqarraa waan beekaniif jecha ijji isaanii imimmaan dhangalaafti. Yaquuluuna jechuun ni jedhan, rabbanaa yaa Rabbii keenya, aamannaa jechuun nuti amanne, faktubnaa jechuun nu barreeysi, nu galmeeysi, ma'a shaahidiina jechuun warra tokkichummaa kee ragaa ba'e wajjin yaa Rabbi nu galmeeysi. Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi maaltu nuuf ta'e nuti kan Rabbitti hin amanne? Maali wanni biraa tan hojjannu maaltu jira jedhan amma. Wamaa lanaa maaltu nuuf ta'e laa nu'minu billaahi kan Rabbitti hin amanne, wamaa jaanaa waan nu dhufettis kan hin amanne, min alhaqqi dhugaarraa waan nu dhufettis kan hin amanne? Nuti dhugaa barbaanna. Wanatma'u jechuun ni kajeella, ayyudkilanaa rabbunaa Rabbiin keenya nu naquu kajeella, ma'al qawmi saalihiin warra toltuu hojjetanii wajjin jannata nu naquu san kajeella janamma. Saniifuu nuti ni amanna, karaa kanan dhiifnu, jala deemna akkana jaan jechuun isaan keessaa warra akkanaa jira. Faasaabahumullahu Rabbiin isaaniif galata galchuu ta'a. Bimaa qaaluu waan jaan saniif jecha jannaatin tajrii jechuun ooyruu yaatu san asaabaan silaa fi'lii maadiidha jechuudha. Wanni kun dhugaa ta'uu garsiisuudha jecha Rabbiin asaaba jee jechuudha. Fa'asaabahumu Rabbiin isaaniif galata galche. Amma galata galchuu ta'a fuula dura jechuuf deema jechuun magaa. Ayyee fa ataa amrullaahi kuma juusani. Ataa jechuun dhufe jechuma past tensiidha jechuu sun silaa dhufu jiraa jechuuf deema yeroo san. Kuni sama fa'asaabahumu Rabbiin isaaniif galata galchuu ta'a. Bimaa qaaluu waan isaan je'an saniif jecha jannaatin ooyruulee tajriyaatu min taatihaa jalasiidha. Alanahaaru laggeen taniyaatu sayya khaalidiina fiihaa achi keessa katatta'an haala ta'aniini. Wadhaalika jazaa'ul muhsiniin jannanni bareedaan suni galatuma warra toltuu hojjeteeti. Walladhiina kafaruu immoo warri kafree wakadzabuu kijibsiisan bi'aayaatinaa jechuun aayata quraana keenyaa hoggaatti himamu warri kijibsiisan ulaa'ika isaan akkasii suni asaabul jahiim jechuun warra jahannami ibidduma jahannam seenuu taa'an jemma Rabbiin. Subhaana rabbika rabbil izzati asuma dhaabna. Qisiisiina jee. Kufritti.